Kun walaloo kutaa afraffaa yaadannoo Hacaaluu Hundeessaatiif gargar baane malee guutaa nashaatiin gargar baane malee qaaman fagaanneeti dugdaf garaa taanuus wal argaa dhabneeti sin dagan yoomuu yaadamtuudha atiin dagatamtu yoon dhalattee tasa akkan sin dagan hojii kee turagaa ati qaroon sabaa hacee ilma haqaa sammuun sirraanfatee bulu ni jiraata jedhee yaadu yoomuu siif garaa jabaata situu toltuu oolee gaarummaa caalchise kanaaf duuti kan kee hunduma boochise yaa baroodduun nana akka sangaa dallabee dhiira xiiqin diinaan teechifne gaqqabee siif qalbiin cabeera haadhoo keetiif abbee jiraachuu nuffeera sabni keessi dhabeen laga gibee guddaa daangan nyama ragga'u yaaddoo keen dadhabee ambaranan taa'u eenyu si dagatee yeroo filleen turu hamma kaayyoon keessun galma dhugaa ga'u jennee irbuu seennee nutis dhaloonni kee bilisummaan baanee ni baafna gumaa kee kaayyoon kee takkatti oromummaa jaaru ijaan arguun feetu oromoota daaru nagaa lallabdee fidda tokkummatti inna ta'aman oromummaa qofatti kanaaf inaafanii si nyaatan qofatti gumaan kee ni ba'a hinafu akkatti hundaan si faayeeraa dhaabbittillee toltu deemsas miidhagdee dubbittis mi'ooftu yaa ta'u kaasilaa biyyoon si fudhatte nuttis yaaddoo dhiiftee garaan nu gubatte ati gaafa cittee anaaf geerrarteetta abukaatoo taatee anaaf mormiteetta eenyu siinaaf caala raagduu egeree koo of biraa sidhamnaan nanna'e hacee koo duuti kee moofa'u yoomuu nuuf hara gaarummaan kee laalee hunduu siif dharra hurrii nutti maree taaneerra dhamaa hacee mootii dhiiraa eenyu sinuuf ga'a erga addaan baanee wal arguun oole bubbulleerra guyyaa lakkoofneerra ji'a eebbisaaf osmayyoon wal argitee si'a maal keessa akka jiru itti himtee silaa waliin garuu fagaanne wal biraa ba'aa yaadannoo kee harka keenyatti hafee galma jalqabbii kee kan ati eegalte nutitti fufsiisnaa qabanneetiin qaboo qabsaan ni kufaa itti fufa qabsoon dhaloota bareeddee seenaa yaamtu yoom takka akka jibdee sodaadha akka hattu jabina kee beekii deemsa kee egeree kanaaf si nyaatti kaa gadhoon akka gadhoon harka saree ati mallattoodha kan yoomiyyuun kufne maqaan kee yaamamee akka eenyuun quufne beeka inni kanaa inni wallaalu yoomuu jechoota kee quufee dhaloonni hin gabroomu haftee Useen Bunee kan Magarsaa Barii haftee Taaddee Birruu kan Elemoo Qilxuu hambaan Laggasaa Wagii kan Baaroo Tumsaafaa hafteen Waaqoo Guutuu kan Hayilee Fidaafaa kan Nadhii Gammadaa fakkaattiiwwan isaa galmee isaanirraa siif ol keenye seenaa kaayyoon kee hinafu nutuu galmaan keenya wabiin mallattoo nuuf keessee fakkaattii suuraa kees baguma nuuf deesse yaadan mankaraarrus geeyyee kunoo har'a osoo hin galfatin ta'us yaaddoon hara yoomuu si yaadannaa sin dagannu garaa gameettii yaa hacee ilmoo mataa dhiiraa kan dhibbin madaalle dhaabbattus wal biraa nutti golgolaa'ee sidhamnaan of biraa Ayof abonke bo ichan hadodan yado
Ayyoof abboon kee boo'ichaan hadoodan yaadannoo kee kaasaa garaadhaan gadoodan eenyu akkasi nyaate ammas manii taate dugda nutti gallan dhugaan kee dhokate mankaraaruu malee eenyutu booqate mankaraaruu malee eenyutu booqate tulluu siidaa keetii kan dhaloota keessaa kana kinuuf keessee deemte onnee keessaa yoomuu sin dagatu seenan si odeessa fardi kan keessanii dhaloonni deeffadha nafnanyaan nuuf diinaa daran hadheeffadha jettee kan lallabde haga dhalootatti tasanurraa kuftee duutus miliqatti jechi kee dhugoomaa hin haftu akkatti jaalakkee wallaggaa jimmaa ilo abbaaboor ilmaan raayyaaf walloo harargee fi arsii qambaalee boorana shawaa fi karrayichi hunduu siin dhaada xiqqaa fi guddichi siin malee bushaayee attam jireenyichi maal godhan kaasilaa dhiira duutiin dhiistu siin jaalanna silaa siinun jiraachiftu siin jaalannaan silaa siinin jiraachiftu yaadannoo guyyaa kee wiixata yaadachaa kudhaama seenaa kee nuuf keessa qabachaa kaayyoon kee milkeessuuf dhaloonni irbaa'ee haci ati duutuuf si jaalannaa baay'ee. Garaan koo dhibee qabdi dubbii baaftee himattu malee. Ilmooleen jaadu eedhaaf barduu eedhaaf waraabessi gaaddaaree achi keessaa waceedhaaf barwaaceedhaaf. Galma dhugaa malee galma sobaan eegdu seenaa dhugaa malee jajallisteen beektu kanaaf haqummatti cichitee sirbita jettee shakkii malee mootummaan nan bitu ummata koo malee gatiin koo hingitu ummata koo malee gatiin koo hingitu qaalii qaalummaan kee deebi'ee hin argamne qomoo kan keef malee diinaaf hin ergamne qee firaa malee qee diinaan dhaqne dhugarratti malee sobaan daandii maqne fira qaaman fagoo jiraatu walirraa qaaman kaleessitee kan dhaabdu wal biraa sagaleen oromoo barootaaf dhokate weellee jirraa keetiin bakkundaa dhukaate oromoon gammachuun awwaara kaasanii weellee maalan jiraan of onnachiisanii maqaa kee tokkummaan hacaaluu hundeessa seenaan kee gaarummaan hin badu nu keessa waloo guutaanashaa yaadannoo weellisaa gameessa fi artistii qabsaa hacaaluu hundeessatiif naafaa oolu. Garaan koo dhibee qabdi dubbii baaftee himattu malee. Ilmooleen jaadu eedhaaf barduu eedhaaf waraabessi gaaddaaree achi keessaa waceedhaaf barwaaceedhaaf caffeen tulluu dhoksaaree seenaallee rirmuun nyaattu hin jenne lubbuusaa qaanii sabasaaf kenne. Wayla fagabate margu male wayna madue tingalle male ni hafte jene garan kutane ni duftas jene abdinoranne isimboini